Warri yakka kanarratti hirmaate bakka uummanni bal'aan ijaan argutti akka seeraa dhiyaatanii adabbiif argatan barbaanna. Gaafa rakkoon mootatti buute asirra dhaabbannee iyyine. Mootummaan naannoo Amaaraa odoo gaafa san iyyansa keenya dhageesse har'a kun hin deebi'u ture. Waan guyyaa san laaffisanii lafa kaayanis deebi'e. Ammallee mootummaan federaalalleen waan kana yoo daddafi furmaatan goone bakki rakkoon irraa dhuftu nu biraami, rakkoon achii dhufti. Rakkoo amantii qofaami, rakkoon Itoophiyaa diigdullee achirraa sodaatamti malee nu biraami. Hedduu nu eeguuf hin cinqamina, nuti ni beekna uummata keenya waan isaan ta'an. Bakki rakkoo qabdu sun yoo wal dhaanamne Itoophiyaallee sodaachifti amantii qofaami. Daddaffitti wanni barbaannu qixa haqaatiin wanni sun furmaata yoon argan. Itoophiyaa guutuun isin laalaa jira. Dogoggorri asiin dogoggorri Itoophiyaa wal gaya. Tolinni asiin tollummaa Itoophiyaa wal gaya. Nuti karaa aduun irraa baatu jirraa bee. Yoon tokkoom yoon muraan yoon falman waan kan caal baay'ee arguuf jirra. Waraanamuu jiru kun Oromummaa keen ta'uu beekuu qabdu. Oromoon haaloo ba'uuf abbaa ce'uun qabu kan diinis firis beekuu qabaan immoo yaad wal lola taqanii aagaatiif weellisaa galaana gaaromsaa tura. Kaab shaggar waare loonii salaal irraa laal diroonii kocho baasee samiin gullee faaji gubbareef fituule awwaaresse lafti dhukkee reeffi ciibsalaal wal bukkee badda jaarso marartu koo maaf si dhiigsu agartu koo wallagga kolix biiftuu yaa ammuru laf dhiigaa ebo qariyaa lammi koo si ijjeesuuf sitti fiigaa atoon deemne qaye ormaa gola keessatti duul lakki didi citi mormaa tolin jedhin yaa ammuru. Barreessaa walalo tana Abrahaam Salamoon haqood immoo Dooktor Milkeessa Midhaagaa ture. Mee maaluma eegumaaf taa'aa jirta? Nu maaltu bobeessee akkana nu kaasee? Kaleessa nagaan dubbataa turre, afaan nagahaa dubbataa turre, ergaa keenya nagahaan dabarfataa turre, jara kana waliin geemii taphataa turre, jara kana waliin gasti seennee haasa'aa turre, giiftii nuu kennan irraa fudhannee nullee kennaafii turre. Har'a hoo seeratu jijjiirame, seenatu jijjiirame. Jarri bofa dhakaa jalaa ta'uu nuu mirkaneessiti. Jarri diina zalaalam ta'uu nuu mirkaneessiti. Jarri dhiqxullee akka hin xuriin irraa hin baane, bilcheessitullee dheedhiin bilchaanne akka taate, jarri gantuu akka taate, jarri umrii kee guutuu si fakkaattee akka boolla sii qottu agarre. Anamma booda rabbi jara kana waliin tokko nan godhin. Rabbi jara kana waliin tokko nan godhin. Wallaahi anaaf jara rabbi duddaaf garaa na haa godhu. Jarri kun diina Oromooti. Diina Oromoo keessaallee diina zalaalam. Diina umrii guutuuti. Diina lafa Oromoo saamu. Diina dhiiga Oromoo dhangalaasu. Diina haadha Oromoo boochisu. Diina haadha Oromoo qalu. Diina yoomillee sirraan deebine Oromoo. Oromoo diinni kun diina gurraacha. Oromoo Tigreen qabeenya saamtee galti. Abiyyi mataa jala hoo qabatte, ati mataa jala qabannaan si dhiisa sin ajjeesu. Ati safaarsinaan si dhiisa sin ajjeesu. Kun osoo ati nugusa kiyya jetteenillee, ati mootii kiyya jetteenillee, abadan wama Oromoo godhee rabbi si uume bichaaf si ajjeesa. Diinni kun diina Abiyyillee oliiti. Diina Biltsiginnaallee oliiti. Diina Tigreellee oliiti. Diina sabaaf sablammoota hundaallee oliiti. Diinni kun diina eenyummaa irratti xiyyeeffatudha. Diinni kun diina lubbuun jiraatuun kan kee inni ammoo akka waan duuteetitti of ilaaluudha. Ati dachee kanarra uumamuun osoo tolchee kan rabbiin kassasuu danda'uuti jarri kun yaa rabbi osoo rabbi carraa wayii kennee uummata faannoo Amaaraa tanaa jechuudha. Rabbi carraa wayii kennee fi mee maal na gaafatta yaa uummata nafxanyaa kana osoo jedheeni rabbi yaa rabbi maa Oromoo tana lafarratti uumte isima ijaan arguu na jibbisiisa jedha. Osoo rabbi gaafatee uummata kana tolee uummata Amaaraa kana ka rabbii waliin haasa'uu danda'an taate mee maal isinii haa godhu yaa uummata kana jedhee osoo gaafate Oromoo tana dachee irraa naa fixi jedhee gaafata uummanni kun rabbiin. Uummata Oromoo jedhamu kana mee dachee irraa naa fixi jedhee rabbiin gaafata uummanni kun osoo carraa rabbii waa gaafatu argate. Abiyyiin kun osoo tolee rabbiin carraa waa gaafatu argatee rabbi osoo Abiyyi maal si haa godhu osoo jedhe aangoma qabu tanarraa akka nan buusne Aangoo tana dhabuun barbaadu, zalaalam aangoo tanarra jiraatu barbaada, zalaalam biyya kana bulchuu barbaada. Yaa Rabbi, aangoma tana narraan fudhatin jedha Abiy. Tigreen dhakaa keessan na uumte, hiyyummaa keessan na uumte, yaa Rabbi doolaara kana naaroobi jetti. Yaa Rabbi birrii samaa'ii naaroobi jetti. Warri kun garuu, warri nafxanyaa kun garuu, yaa Rabbi Oromoo dacheerraa naa balleesseera. Yaa Rabbi oma Oromoo jette tana bakka akka takkitti itti buusi, lafarraa naa fixi jedha. Diina kamtu diina keeti Oromoo? Diina kamii dursa kennita? Diina kam awwala ofirraa faccista? Diina kam dursitee ofirraa qolatta Oromoo? Oromoo, Oromoo. Ija keessan banadhaa. Ija keessan banadhaa. Tokkummaadhaan dhaabbadhaa. Gamtaadhaan dhaabbadhaa. Wal wajjiin dhaabadhaa. Ajandaan taane miidiyaa kanarra nuun kennina. Kaleema obboleessa kee morma muranii har'a dhuftee geemii hin taphatin yaa Oromoo. Ani Oromoo yoo ofiin jette. Dhugama uummanni Oromoo miidhamuun miidhama kiyya yoo jette, wallaahi wallaahi fakkeessaaf jedhaan jiru. Aboo, dachiin tun naanaa cetti waan sun. Kaleessa obboleessi kan kee du'ee morma obboleessa keetiin mukarra fannisanii har'a qalbii maaliitu geemii si taphata abboo? Har'a qalbii maaliitu mana banattee waan biraa si haasofsiisa obboleessa kiyya? Yoo sammuu akkamii qabaatte? Yoo ilaalcha akkamii Oromoo qabaatte? Maal jechuudha? Sila namni hilliinaa waan jedhate, TikTokiin kun yoo dhufu hilliinaa waan jedhamu sammuu namaa keessaa wannaa godhatetti qoyi. Hilliinaa waan jedhame, hilliinaa jechuun sammuu namaa sana keessatti tawaa yaaddu keessaa buqqisanii jiran ilma namaa kana. Diina morma si qalee afoo teettee geemii taphattaa gosa sa'a 24 osoo hin guunne. Yeroo gammachuu waan godhamu ati yeroo gaddaa gootaa? Barri yoo hawaasa keessa jiraattullee hin kabajjine, hawaasa ollaa kee jiru iyyuu si kolfaa. Namni nama kolfaa bara. Ishee wallaahi laazim. Kana kana dhaltee haati gumaata nama komatte. Ka akka keessanii kana waliin jiraannaaf uummanni sareetti nu laakka yaaboo. Kabajaa jiru nurraa gammulqanii guyyaa guyyaan nurra deemanii akka sareetti nutti taphatan. Wallaahi billaahi ani isinitti saalfadhee jira. Qaanfadhee jira. Qaanfadhee jira. Kanaaf yoo sammuu qabaattan, yoo namummaa na facaastu, hojii ajandaa dhiiraa, ajandaa diinaa dhiisnee ofirratti walirratti akka nu xiyyeeffannu nu godhu waan akkanaa hojjettanii Oromoo tokkummaa kennan cabsinaa. Dhiisi. Hojii qusqumburree waan safara keessa taa'anii ijoollee waliin wacan, mormi namaa kan murame shunkurtii miti kan murame aboo. Shunkurtiin lafa Oromiyaa keessa biqilteeyyuu garaa nama nyaatti. Dafqa qotee bulaa Oromootiin waan biqilteef jecha, dhiiga ilma Oromootii miti. Morma ilma Oromootii miti. Morma ilma Oromootii miti. Kanaaf kabajaa walii haa qabaannu, qabsoo Oromootiif dursa haa kenninu, hawaasa keenyaaf sagalee haa taanu, tokkummaadhaan haa kaanu isiniin jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa amma gas. Walgayaatii waan wahii godhaatii gabbayaa murteessaa. Namni tokko namni du'e akka itti Oromoon gumaa baafatu irratti haasa'amuu qaba. Lammaffaa, nama keenna gadhee buqqiftee jiruu isaarraa yoo xiqqaatee walumaa gara Wallaggaa fi gara Shawaa naannolee rakkoon kunniin itti mudataa jiru kana namkum 600 oltu buqqa'ee jira. Uummanni kun akkamitti gargaaramaa irratti haa haasa'amu. Sadaffaa, bor akkan salphannetti akkamiin Oromoon empower ta'a, aangoo maka jedhu irratti haasayuun barbaachisaa. Sadeen kana deemaa balbala cufadhaatii gattaa'aa haasa'aa nu gabbayaa. Dunkaana afoo shaasitti dhaabdaniitiin nu bochisaa ooluun hiika takka hin qabu, dhiifama naa godhaati. Guyyaa 3 har'a. Borillee kanuma haasoyna. Iftaanillee kanuma haasoyna. Haddaayyuu namni geemitti deebi'ee borii iftaan kanaayyuu hin geennu. So what? So what? Copy linkii godhaa isiniin jedhaa jira. Itti fufa taasaa kee. Yaa. Awwaan jarri riippoortii narra godhaartuufi. Asii wannaa naa inni naa ergaara. So what? Kanaafuu waan kana ol deebi'aa gara waan tokkootitti haasayaatii waa asiin gabbayaa. Qabxii lammaffaan, gaafa aaru namni Akki itti waa haasayaa jirru, akki itti waa ibsaa jirru diqqo karaa mayidha. Warri kuni dhugaadhaa. Maandheen isaanii guddaan bakki meeshaa waraanaa kana itti tuulatanii gabbahanii achii itti waa godhaa jiran mana amantaati. Garuu immoo amantaa sanirraa rakkoo hin qabnu. Amantaa kabajamaa obboleeyyan teenna hedduun obboleeyyan teenna jaalannu sabummaa isaaniillee amantaa isaaniillee akka ijoollee kalee morma muramtee sanitti ijoollee morma kennantu jira. Hiriyoota tiyya fakkeenyaaf kan sirri beeku akka Mariir Tulluu Oromummaa isaallee amantaa isaallee akka lubbuutti jaalata. Even Muularii makana amantaa isaallee waan shaniin akkana taateefi waan marroon akkana taateefi siin jedha. Katakka afooshaa hoogganee hin beekne kanam shan walitti qabee hin beekne waan Jawaar akkas godheefi siin jedha. Dhiisaa waan akkasii. Oromoon jalqaba yeroo quba walitti qabdu osoo hin taane yeroo mataa walitti qabattu yeroon tun. Waan garaagarummaa siyaasaa yoo rabbi qalbii nuu kennee dogoggora kanarraa ka barannu gattaa'anii haa haasayanii gaafa salphina kana oolle. Gattaa'anii haa fudhatanii. Waan achii achii garuu akkitti du'aa jirru akka Oromootitti. Dhimma amantaatillee miti baay'ee dhimmi nama ajjeesaa jiru. Wallagga lafa jirre akkana nama qalaa jirtu nama ajjeesaa jirtu kana walakkaan pirootestaantii walakkaan ortodoksii. Dhimmi dhimma amantaatii miti. Waan biraa haa hafuuti namichi mataa san sibiilaan irra dhaabatee waraanu sun maal jedha? Alhamdulillaahi jedha. Jarri Islaamallee taate Kiristaanallee taate amaarummaaf lafee nu jibbiti. Keessattuu warra Islaamaatii wanni dhaamuu fedha. Amaarummaaf lafee nu jibbiti. Kanaafuu waan kana sirriitti adda baafadha. Waan gara biraa wantoota yeroo baay'ee akkaawuntii namarra riippoortii ta'uu irratti waan tokko qofa isinii ibsuu fedha. Akkaawuntiin kan riippoortii ta'u wantoonni community violence jedhanii lafa kaayan waan fakkeenyaaf hate speech jedhan jira. Hate speechiin waan kallattiidhaan gosa namaa arrabsuu nama dhuunfaa keessattiyyuu gosaaf gosa waan walitti buusu waan akkasii barreessuu irraa dhiisa. Dhugaan jirtu dhugaan Oromoo dhugaa lakkaayamee hin dhumne. Dhugaa lakkaayamee hin dhumne tana barreessinee rakkoo teenna himachuu dandeenya. Inni gabra biraa arraba bullying jedhanii wantoota akkasii sanirraa of haa qusannu. Isa kanaan dabalataa ammallee ofumaa walitti dhufnee asii haasayuu miti warri waa gochuu danda'u biin godhaa turte wanni baay'ee itti gammade. Taaptaaf godhame. Afrikaa tokko keessatti akka gaariitti rakkoo Oromoo waan diinni Oromoo godhaa jiru akka gaariitti explainii goote. Ittaan isaatii roomii warra Arabaa dhaqaa, roomii warra afaan biraa dhaqaa, roomii warra Dachii dhaqaa. Oromoon bakka jirtanii waan kana warri kun akkam tokko bineensa akka ta'e ormillee haa beeku, namni hundi haa beeku. Hojiin advocacy, hojiin diplomasii hojii akkasiiti. Ulfaadhaa galatooma isinitti dheeradheen of qolcha. Galatoome odaa kiyya ulfaadhu nama birootiif carraa bakka keetii kana kennaa ulfinni sirra haa turu. Boruuf iftaan illee ajandaan keenya kanuma itti fuufaa. Abbaan isaa ta'ee taa'ee dhaggeeffata. Abbaan isa dabbare deeme waan Wanni baay'een duubatti hafu mootummaan maal naan jedha mootummaan hidhannoo dhorku wanni jedhu kan sammuu keessaa faaquu qabna. Faaqnee nama manduggoo poolitikaan alaa poolitikaa kaadireen alaa waa hundarraa bilisa baateen achi biyya kakaafannee waa hundarratti hirmaachifnee nuhis hirmaannee sabni harka duwwaa ta'uu hin qabu. Wanni tahuu qabu tanuma. Waan biraa poolitikaa biraa wanni nu barbaachisu tokko illee ni jiru. Oromoo tokkummaa isaadhaa laga ceheet wal bira dhaabbatee kufaa jira, kufee kuffisaa jira. Saniifuu nuyi akka sabatti immoo akka sabatti yoo xiqqaatu feene malee yoo of hineenna waan nurratti